الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، يا من بيده أمر الدنيا والدين. اللهم أحسن اليهود والمبتدعة والمشركين عددا، واقتلهم بددا، ولا تغادر منهم أحدا. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واجعلهم وأولادهم غنيمة للمسلمين يا أرحم الراحمين. يا ربي dandeessaa Islaamaaf tumsi. Yaa Rabbi, Islaama aalamarra jiru nuu tumsi. Yaa Rabbi, Islaama aalamarra jiru nuu tumsi. Yaa Rabbi, nama kitaaba kee cinaa dhaabbatu nuu cinaa dhaabbatu. Yaa Rabbi, nama mana kee ijaaru nuu cinaa dhaabbatu. Yaa Rabbi, nama mana kee duroomsu. Yaa Rabbi, nama mana kee misoomsu, jireenya isaa nuu misoomsu. Yaa Rabbi, nama mana kee keessaan dhabamu. Yaa Rabbi, nama mana kee keessummaa irraa baasu, mana isaa keessummaa irraa baasu. Yaa Rabbi, nama mana kee keessa dhaabbatu, mana isaa keessa nuu dhaabbatu. Yaa Rabbi, nama mana kee keessa dhaabbatu, mana isaa keessa nuu dhaabbatu. Yaa Rabbi, ummata keenya cinaa nuu dhaabbatu. Rakkataa keenya nuu duroomsu. Duroomaa keenya, yaa Rabbi, umrii nuutti hidhay. Yaa Rabbi, nama dhukkubaan qabamee jiru hunda dhukkuba nuurraa dhiqu. Yaa Rabbi, sababiin da'awaa irraa tanaan, sababa khutbaa irraa kanaa, yaa Rabbi, nu araaram. Yaa Rabbi, teessuma teenya tana teessuma araaramaa nu godhi. Yaa Rabbi, dhukkubsataa keenya nu araaram. Dhukkubsataa keenya nu waaffi. Dhabaa keenya.